Ijoolleen keenya biyya hambaa jirtan warri biyya arabaa jirtan waa tokkon isinii himaa. Tokkoffaa warra addisiin biyyaa reef baatanii dhuftan jechuudha. Ganama gisee lafaa kaatanii jettan hojiin nama fixa malee hojiin nama jalaa hin dhumu. Kanaafuu ganama gisee akkuma lafaa kaatanii jettanii yoo rabbiin isiniif laaffise qursii keessa waan jiru hojjetadhaa nyaadhaa ka'aatii hojii keessan jammaraa. Ammas immoo lammaffaa wanta isinii himu harka keessan wanti nuti xidaatii goonu kuni keemikaala qaba. Harka namaa balleessaa, harka namaa dhodhoosee nama dhiigaa, nama goggogaa. Kanaafuu waan nama dhukkubuudhaaf jennaan baazileenii of biraa hin dhabinaa. Gisee hojii keessa waan akkasii hojjettanii kaatan baazileenii achumaan gisee qodaallee miiccitanii kaatan baazileenii harka keessanitti dibadhaa. Amma immoo gisee qorraati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kan koo warri ijoolleen biyya alaa jirtan kun of eegaa bareechaatii isiniin jedha. Bakka isin jirtanutti nagaan fi raamanni isin bira haa jiraatu. Biyya gisee baanu waa tokko wanti nu beeknu hin jiru yaani jechuun bakka sinisraatumaan hojjennee gallaa jedhamee bahama. Waan danuutummoo biyya namaa keessatti nama mudata. Amma kanan isiniin jechuu barbaadu bareechaa of eegaa birrii keessanis zimmi jettanii akka barbaaddan hin jedhiina. Waan hundayyuu jechuudha. Karooraan bakka karoora itti godhadhaatii bakka yaanii jechuudha. Birrii kam gisee maatii gargaartanus gisee waan ta'e jettanu waan ta'e kana jechuudha. Waan baaftanu beekaa. Kan lafa keewwattan beekuu qabdu. Akka cinqamnee hojjennu nuuf rabbiin qofatu beekaa miti. Hojjennee idimee keenya qofa finnee giidoo keenya dhabnee galla malee jechuudha. Baay'een keenya namni gorsa illee nuu kennee yaani walitti qabadhaa namaan jedhullee hin jiru. Birrii keessa yoo qabaattanii jettan akkaawuntii irratti jedhaa keewwadhaa. Gaafa galanuu namaa hin galu dhukkuba jira. Dhukkubsatamee amma dingata ka'ii deemi jennaan deemuutu jira. Waa meeqatu jira. Kanaafuu jennaan bareechaatii waan hojjettanitti fayyadamaa. Seeraan hojjedhaa hojii mana namaa jechuudha. Wanti tokko wanti isin hin beekne hin jira. Waan ta'e kana eeggataa ofirratti jechuudha. Seeraan hojii keessan qofarratti daawwamtanii hojjechuu ofis gatuu dhiiftanii. Nyaata keessanis sirriitti nyaataa sa'aatii hojii keessanis beekuu qabdu. Kanaafuu rabbiin isinii wajjin haa jiraatu ofii hin gatiinaa isiniin jedha. Baay'ee tokko miidiyaa irratti kanan argu baay'ee garaa nantinii jedha qalbiin na gubata jechuudha. Anis sinumaa wajjinan jira garuu kan harka irratti intinii jedhee dhodhooyee maal jedhee dhiiga qulqulluu intinii jedhu. Kana giseen arge jedhe garaan na gubata jechuudha. Akka waan ofii kootiyaanis mana kan koo keessa hojjetataa jiru. Kanaafuu baazileenii kana waan arge waan harka keessan intinii jedhu waan jismii keessan lallaaffis ofitti diddibadhaa. Intinii jedha halkan gisee ciisuu jettan dhiqadhaatii baazileenii dibadhaatii yookaan miilli isin goggogu jiraate miilattis dibadhaatii kaalsiitti keewwadhaa. Ciisaan jedha. Ganama gisee kaatan immoo ofirraa dhiqadhaa saamunaadhaan ofirraa dhiqadhaa isiniin jedhaa. Malee of gattanii bakka gisee sa'aatii 24 qodaan miiccamaa uffatan miiccamaa maal jedhama mana tasaddaama. Yoo zimmi jette giseedhuman fixee jedha kushiina giseen kifilii kan koo galeen dibadha jettanii itti yaaddanii bakka hantinii jettanii harki namarratti dhodhooyee bakka booda uumama tokko sii qabuu dida jechuudha. Kanaafuu ofirraa hin fageessinaa gisee daqiiqaa 5 illee harka keessaa fudhattanii hojii keessan gisee fixanii jettanii baazileenii itti dibadhaatiin intinii jedha. Hamma ta'e wayii sinirraa eegu immoo gisee xidaatii gootanu gwaantii keewwadhaa. Harki keessan waan hin beekneedhaaf intinii jedha beektu takkatu wanti kun gisee ammaa qodaa dhiqaa mana qulqulleessuu jammarre jechuudha. Jammaraa bakka yaani gisee hunda kana goona miti hojiin keenya kana miti.
harki nama goggoge jismii nama goggoge gizee haphate goggogeentinii jedhe achumaan dhodhohaa jechuudha. Kanaafuu kana kanarraa of eegaa horii keessanis akka walitti qabattan damooza keessan ji'arra hin dabarsin akkasiin hin dabarsine godhaa. Gizee ji'a keessan guutan achumaan nuu kenne jedhaanii na waan akkasiitiin siniin jedha. Rabbiin sin haa gargaaru. Akkuma hojjetannee biyyatti deebina maatii keenya gargaarree ofiifis of qayyarree deebina jettanii biyyaa baatanii rabbii yaada muraada keessan siniif haa guutu. Laayikii, sheerii, sabiskiraaybii naa godhaa. Inshaallah viidiyoo reefanii jammaraa bakka yaanii addis jammaariidha. Na jajjabeessaa laayikii, sheeriis, sabiskiraayibiis naa godhaa. Inshaallah yoo na jajjabeessitanii intinii jettanii gizee tokko akkuma kanaan gizeen qaqqabee jedhee yaada tokko walii jijjiirraa siniin jedha inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Bakka isin jirtanuuf nagaaniif raamanni simbira haa jiraatu. Rabbiin sina eeguu jajjabaadhaa of hin gatiinaa siniin jedha ishee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.